Gaaddisa boqonnaa si ulfinni koo seenaa koo jijjiirtee. Isinii haa ibsu. Irra dhaabannee caffaruun kun ulfina Waaqayyootiif malee, ulfina Waaqayyootiif malee, ulfina biyya lafaatiif namarraa qabee jibbaayu. Kanaaf waan guddaa biyya keessatti sabni Oromoo afaan isaatiin, aadaa isaatiin yoomuu Waaqayyoon waaqeffate, afaan ofii beekuun yoom Waaqayyoon waaqeffate, sagalee Waaqayyoo hubate, Waaqayyoo jedhe boo'eera. Wanti itti boo'ellee biyya Walaayittaa konkolaataa kaaftee haawwotiin, jaarsotiin, bututtuun jaarsotii Waaqayyoo ofiitiin ile luka ofiitiin ile daara kun samii ol dhaabata yoo isaan cuqqisiisanii jiraatu. Hawaasaa yoo dhaqu konfiraansii akkas isaan wal afaan Walaayittaan beeku, afaan Kambaataan beeku, afaan Sidaamoo beeku. Hallelujah. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. 2009 West Coast Oromo Evangelical Churches Conference. Viva Las Vegas! Namni tokko akka hin hafne.